dhufna. Ilaa miilaa walii deemnee obboleettii namni walii callisu hin jiru. Ilaa miilaa bakka ati jirtutti sin dhufa bakka ati an jirtu. Hiriyaa sobaa mannaa diina dhugaa wayyaa jeetiin irraa muradhee ani garaa xiyyaa jee. Ansiyaannaan nutti yaaddee sariina hanqifatee badiiteetiif na kannitee deedina jaabaatee hallayya boolla naa qottee hallorra naa afatee osoon hin gaarii siyaatu qoricha naa qottee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hordoftootaaf kabajamtoota Roozaatu hundi keessanu nagaan kee qilleensarraan kan onnarraa madde isin haa ga'u isiniin jecha. Osoo amantii fi kutaa hin jenne ijoolleen amantii biraallee shama harka fuune isiniin jedha. Isin jaalladha, isin kabaja. Ijoolleen Oromoo martummaan keessanuu baay'ee takkaan isin jaalladha, baay'ee takkaan isin kabaja. Osoo amantii fi kutaa hin jenne ija bitaatii fi mirgaadha anaaf isiniin jaa. Haadhuu hinume uf qabbaneessinaa. Qaaqa namaarraa xiqqishu itti hangan haasaa keessa haasaatti isinii kuufuu jechuudha. Kaafee dhugu jira. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Cal'isan erga nama dubbatan dubbi lamaa jette Oromoon. Hadhaa Roozaa maaliif akkana jettaa, maaliif akkana dubbattalla jechuun keessan hin oolu. Akkuma beektan na salacha'ee jiraallee dhugaa osni himi sa'aatii 24 sa'a jechuudhaan sirriidha. Waan tokko tokko gadi waan gadi lakkisuun sirruma ta'ee waan qaaqa namaa kana hedduu takkaan hin fedhu. Akkan fedhus na godhu jiranii akkan ani hin dubbadhu jedhaniitiin gaafa nama tokko jalaa cal'istee sodaa argitanii sodaa wayii ni jiraami. Bakka nan tuqe loosa maatii laata turumni wallaahi na tumtuufuyyuu Adaamaa keessaa baatee Adaamaa keessa barbaadde na dhabde. Yaa obboleeyyan kiyyaa, waa isiniif hima. Maal isiniin jaa beeytani? Jiru namaa keessatti nama kamtu isin miidha beeytani? Nama wajjin jiraachuu irraa, nama jaallattanii amanuu irraa, ilma namaa irra bineensa wayyaadha. Gaafaan isiniin je'ee asiin dura haasa'u ni hubattan jedhee yaada. Ankuudhani waalli isiniin jedhu maaliif isiniin jedha beektanii? Hiriyyaa jechuun kafana. Balba waa'ee barreellee gad deebistee maalii jedhatee sarratinyaadhaan hin jirtu gaafa isin jettanii isitti cufillee naan jettan ankuulanii ta'u wallaahi wabillaa hin beeku an. Rabbii keessa kiyya na arguudha. Rabbii lubbuutii harkaa qabudha. Rabbiin jiruu addunyaa kana amma nuuf ibsee nutti golgoleessuudha. Dhugaa isin hima. Akkuma isinin jedha namni amala qaba. Amala mataa isaa qaba. Ani amala mataa kiyyaa qabaan. Ani kanaafuu jechuudha. Ani wanni an balleesse hin jira jedhee gaafa yaadu gaafan sa'i kuulaniin akkana jedhee ani ol bahee dubbadhuudha. Bakka dhiifama ishii. Dhiifama habibti tiyya የኔ ውድ የኔ ህይወት የኔ ቆንጆ ዛሬ እኔ አማርኛ ለመኩት አማርኛ sitti haasawwadhammoo afaan Oromootiin haasuun waan na dhibeef I am sorry የኔ sister፣ ይቅርታ እሺ የኔ ፍቅር፣ ወድሻለሁ፣ I love you፣ sin jaaladha. Ana afaan arabaatiin ana hebbak jedhan isa akkasii sin jaaladha, onnee guddoo sii qaba, libbee baay'een sii qaba. Akkasumaan ani jechi namaa yeroo takka takka na aarsas akka tokko sammuu na tuqaalle. Dhugaa isin hime narra dhaabbachuu diddee qoyaame. Ani nama tuquus hin fedhu, namni isa akkana tuqu hin fedhu. Yaa koolanii ani jechuun kaleen irraa dubbatte, dheengaddan irraa dubbatte, kaleen irraa dubbatte, cal'isee. Mee tasgabbaa'i habiibtii tiyya, tasgabbaa'i. Akkanaami bar. Lolli akkanaami bar. Bakka deemtu naa dhuftu dhabde siifiin dhufaa iddoo natti jirtu eessa? Harkaan barbaadde ulee wal tumuu barbaannus walitti gadi fuuna. Cinqiin takka hin jirtu. Wallaahi nuti immoo arra bismillah mee sagalee dhageeffadha waan isin naan jettee qaayitu. Haaraa obboleettii tiyya. Kana hundamoo kana hunda si aarsee ani moo naan araarami bulloo tiyya bakka ishi. Bakka bilis bilis hiqirta dhiifama. Ani aasif naan araarami. Naan araarami bakka si malee jiraachuu hin danda'u. Yoo isiin addaan bahee bineensa na nyaataa yoo isiin addaan bahee ani bakka hin jiraadhu akkamiin godha. Naan araarami bakka naan araarami ishii naan araarami. Ani siin araaramuuf si kadhataa. Ani hin araaramu bilbila narra bilbilimee ishii akka an kaasu nama barbaad nama narraa dhorkaa warri isii beeytan haga jettu nama barbaaddadhu mee Roozaan bilbila sirraa kaasu adabdumi narra bilbilimi. Mee ishii Shaashamanni bakka an jiru siifin himaa 01 jira kottu. Moo Finfinnee sitti dhufu? Dhageeffadha waan isin naan jettu. An dhugaa nama tokko hin barbaadu dhaabbadhu dhaabbadhu naan jettanii dhaabbadhe badii tiyyaaf dhiifama. Dhiifama bakka maqaa kan kee dha'uuf dhiifama guddaa. Kana booda maqaa kiyya hin kaasin maqaa kan kee hin kaasu. Kana booda maqaa kiyya kaasnaan dubbii biraa narraa barbaadda obboleettii tiyya. Awwayii maqaa kan keessa dha'uutti hin jiru ree. Bakka narraa dhaabbadhu cadhise bakka ishee akka hiriyaa takkatti ol baheen dubbadhe. Kana dubbisiise koomentiidha. Mee kalee fi dhaggeeffadhaa mee. Namni isaa moo namni cadhisu matarra nama ba'uu barbaada moo akkami? Akkami dubbiin badda jara na Oromoo naaf himaame. Sodaa si fakkaatte obboleettii tiyya siin kabaja waan si kabajuuf waan si jaalladhuuf ee dhugaadha natu itti balleesse bakka ishii natu dubbate maqaa isii kaasuu hin qabu bakka jedheetiin hin caal'ise dhugaadha. Silaa'uu maqaa kan kee kaasuu hin qabu waan si jaalladhuuf waan si kabajuuf. Obboleettii tiyya nuuf ilaala. Anaaf naa kottu atis naa kottu akkan akkas jedhee akka keetitti dubbii minnaa guutuu. Minnaa guutuu dubbii minnaa guutuu na arrabsu jirti bara. Waan dandeessu. Ani dhugaa dubbachuuf kana hunda qaayixee anamma waan ati qaayixee kanallee ni qaaqa jedhee yaadu. Kan hunda qaayixallee natti fakkaanne. Isaatiin nyaata mana isaatiin malee akkana jennee eega deebiin si deebise viidiyoo ati waraabdete guyyaa lama si dulee oolee si deebise viidiyoo kan saniifu wal adii fuuni waliin tuttuuni wal maaliin goonu obboleettii tiyya maali wal jaalanna wal kabajna dhiisi bakka dubbii hayi jireenya kiyya keessa turre ilaarraan tanatti. Jettee kan isin ol qabdee waraabbisan agartanii jirtu viidiyoo isii waan agartanii jirtaniif jecha hedduu takka bakka anna gorsa keessanii fudhadha waan isin gorsan. Mee viidiyoo kana kalee dheengadda gadhiiste itti aansitee baraasanuu ka duraanii waliin turre saniin gadhiiste sirriidha tizitaa qabaachuu dandeessa. Viidiyoolee waraabuu hin fadhu. Kalees dheengadda viidiyoo takkitti san qofaa waraabin viidiyoo takka waraabuu hin jiru. Lama waraabde takka waraabde deebii deebisaa jirta bara. Hin aaree waan isin haasaartu si aaree. Kan dhaqeen barbaanne adaamaan jirtu galtee jirti karaa biyya isaanii. Dhaqeen barbaanne. Rooza billaaleesh wal kabajnaa wal jaalannaa akka wal jaalattu akka wal kabajnu taate silaa wal dhiifne walaa dhiifne taa'ee jees karadhe taa'ii. Mee maal godha hordoftoota keenya? Mee yoo dandeessa narraa bilbilaatii warri wal quba qabdanii Na dadhabde. Akka itti firraa dhorku bilbilee bilbilan kaasu dawwalee fi dawwalan kaasu maaliin isii godhe? Dhuga. Mee maali akkamittiin Akkuma na gootu dhabde. Ani wanni jechuu deemu gama tokkoon jechuudha. Akkuma na beektan kabajaa tiyyaas jedhan barbaadu kabajaa. Maasha Allah kabajaa hin qabne kamuu argite. Araaramtee walitti araaramni haala wasaalim garuu maaltu na tuqe yeroo hedduu takka ni beektani isiin nama akkanaati isiin nama akkasiiti kulan dhuftee na laallee badeemuma hinaasween hammeenya kiyye. Dhalaa takka hiriyyaan takka gaafa heerumtu gaafa heerumee namni tokko nama tokko dabalamu abbaa kiyyatti mana hin himatin. Hiriyoota kiyya nama beektutti mana hin himatin. Sa'id deemee dhufne yaman irraa ka'ee deemee dhufee miree mana kiyya. Dhalaan takka gaafa nama okay meeshaa naa bittee naa fiddaa hadiyyaa namni naa fiddaaf sirra eegaaf kanaaf hoqaqaa dhoggatta. Ooyee kennaa wayii namni tokko kunoo gaafa heerume kennaa walii fidaa miree. Baraakannaa amma fakkeenyaaf amma isin mana kiyya gaafa dhufte akka beeynutti hiriyaa kee ana hiriyaan takka osoo miliyeenaan bileenaan mana keessa qabaadhe wanna hiriyaati yaa yoo isin lilmee mataa naa fidde isaan galateeffadha. Isaan akka mashita washatti hundarra caalaa kaawwadha. Okay, Rooza hadiyyaa sirra eegaa fi Rooza ammaa kana naan binne sin jecha hooqaqaa na dhorkatta. Yaa obboleettii tiyya. Ani waan takkallee na godhinii, waan takkallee sirraan barbaadu, nagahumaadhaan waliin haa jiraannu, ammallee borullee si arrabsuun barbaadu, akka ati dallantu kanatti an si dhiisee jira, bakka na dhiisi. Lakki akkanumatti waan jiru guutuu gabbaafnee walitti dhoofnaa yoo barbaadde ani siif qophiidha. Garuu ammootiyyuu akkana jettee akkas jettee Roozaan akkana na gootee narraa dhaabbadha narraa kadhadha kadhaa kan hunda geettee moo anummaan sirraa dhaabbachuu didee moo? An nama akka ati yaadde sanii miti, na beeytaallee natti fakkaate. Hedduu takka na beeytaallee na fakkaate. Amala hedduu walii wal beeyna. Nama warra nu harkatirraa nuttu wal beeka natti fakkaate. Anas si beekaa sittuu na beeka natti fakkaate. Yaa obboleettii tiyya, ani bakka guddaa si qaba. Hadhallee borullee sin jaalladha. Jechaan amma haasawuu jiru kana aarii ati narraa bilbilaan narraa dhoorkaa kan hunda kan hunduma geettee Roozaa Sa'idamaan. Yaa habiibtii. Okay, kennaa naaf kanniti Rooza kuulaniin asin dura bar waa meeqa nan mul'istee kun sii bitamuuf sii bitamee dhufuu deema. Dhugaa isin hima, hordoftoota kabajamtoota kiyya, laalladhumee keessaa filadhumee hadiyyaa kana naan jedhaa turte. San an irra eegafamu waaqa qana dhoggottee lolta. Ani si kaasuun kiyya maqaa kan keessi kaasee sirra si dubbachuu kiyya dhiifama guddaa. Kana booda siin kaasu, dhiifama naaf godhi. Rabbiif jedhii naaf dhiisi, Rabbiif jedheetini siif dhiisa. Ani maqaa kee hin kaasu. Garuu kana booda deebitee maqaa kiyya kaafte taanaanii wanta walitti gadi baasnu waan addaati. Waa 100 qaba, atis waa 100 qabda. Walitti gad dhufna nuti, anis nama, atis nama. Anis nama, atis nama. Siif galee nu lachuu jechuudha, nu lachuu wal beeyna. Wal beeyna, wal beeyna. Maaf idda viidiyoo YouTube irraa gabbuustee YouTube irraa gabbuusee fiduu hin danda'u. Amma ati asirratti baastee tizitaa maali jettee qaayitu kana jechuudha. Ani si wajjin mataa na dhukkubuu dadhabee dhugaa sitti hima. Ani siif deebii yeroo hin deebisa hordoftoonni kiyya silatti aaranii Roozaa hin dubbatiin kanaan jedhanii. Ishi akkamiin cal'isa? Dheengadda waraabde, kalee waraabde, an cal'ise. Amma kalee ani viidiyoo Sa'idoo tokko haasee gadhiisee ture jechuudha. Isinii galee? Ani dhiiseetiin hin jira bakka. Yaakii ani dhiisee bakka taa'uttiin jira bakka nan tuqina ishii yoo na barbaadde. Bakka namni tokko yoo nama barbaade akkam nama godha beektaa? Yoo an bilbila kaasuyyuu dhabe bakka bilbila nama wayii nama erganii bakka hiriyyama nama biraa jechuu akkasitti nama sanirraa nama dubbisanii nama ilaalanii bara hin dogongoriin kaashii. Kanaafuyyuu dhiifama guddaa sin jedha. Yoo sitti balleessee ani hordoftoota kee duratti dhiifama si gaafadha. Dhiifama godhuuf hin araaramuu jettellee sin kadhadhullee Rabbi jecha wanaa dhifte siif dhiisa. Ammoo wanatti kana booda natti deebite taananii ati ani si jalaan callisu. Obboleettii afaan qabda, afaan qaba. Harkaa walitti dhufna, ilaa miilaa walii deemne. Obboleettii, namni walii callisu jiru. Ilaa miilaa bakka ati jirtutti sin dhufa, bakka ati an jirtutti kottu. Barbaannu Finfinnee fi Shaashamannee jidduu walitti dhufna, handaara bal'aa baay'ee namni tokko nun arginetti walirraa baasna. Ules barbaannan siif qophiidha. Arrabas barbaannan namni akka kiyyaa nama arrabsu addunyaarra hin jiru. Namni akka kiyyaa irraa miilarraa kaasee ilaa gubbaa ibidda nama qabsiisee nama shiduu hin jiru addunyaa kanarrayyuu. Namni akka kiyyaa inuu nama arrabsuu hin jiru. Ani arrabaanis taanaan tolaanis taanaan si biraan dhaabbadha. Uleenis taanaan si biraan dhaabbadha. Ani bakka irra dhaabbadhu siin jedha, dhiifama si kadhadhe bakka sodaadhe si jalaa deebi'a, sodaadhee jira bakka. Ati na ajjeestaa na tumtaa bakka. Kanaafuu yoo na dhiisi bakka ishee bakka dhiifama. Tamasgeen moo maal jette isaa Hindiin afaan Hindii tokko afaanii na bade akkas yeroo namaan jedhan tokko akkasii. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, dhiifama narraa ta'a. Wanni keessan galee yaadaan keessan galee, kanaafuu hedduu isin jaalladha, hedduu isin kabaja. Warri na aartanis warri na arrabsisan ishii akkamiin godha? Ishii akkamiin godhame? Narraa dhaabbachuutti hin jirtu kaa ishii kaalee guyyaa 2 viidiyoo irra qabdi waraabdi an cal'isa sodaa nama fakkaata isaa sodaadhaaf miti kabajaaf malee bakka qaaqee ol bahee qaaqee kana jechuu hin danda'u, kanumaaf malee waan biraa miti. Obboleetti tiyya, bakka ishii ana si balleessee naaf dhiisii, si jaalladhaa, siin kabajaa. I love you too, my sister. Siin jeetiin jira. Afaan Ingiliffaa qaaqee kana hoyi copyright narratti dhaabata. እኔ ግን ዛሬ አማርኛ ማውራት ፈልጌ ነው። Cal'isi Roozaa, waan hin beeknetti seenini cal'ise nagaa naa tura. Hedduu sin jaaladha, hedduu sin kabaja. Amaaranya isaan jee wallaalee. Kanaafuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.